Mayliini daaruu loluun mayliisa bareedu gurri namoota diin barsiisee qubsiisu kan saawaa murri baree barsiisee sammuu teenyarraa nu saaqe hurri. Galaatomii sheekha kiyya qaali leenca tooyidaa shee Usmaan Durrii. Mayliini daaruu loluun mayliisa bareedu gurri namoota diin barsiisee qubsiisu kan saawaa murri baree barsiisee sammuu teenyarraa nu saaqe hurri. Galaatomii sheekha kiyya qaali leenca tooyidaa shee Usmaan Durrii. Guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuudhaati gammanne toluma rabbii guddaatiin turre nu armaafne malee osoo akka ilmoo namaatiin dhumnee dhabamne tanaaf nu shukrii rabbii keenya yoomiyyuun daganne ammaas diin islaam diin hundarra hucaan urkanne dandeettii teenyaan beeyneen fudhanne rabbiin nu kenne nabii Muhammad fileen nu erge ergaa fudhanne ijaan arkuu yoo baannee sheekan keenyarraa baranne waan isaanirraa dhaalaan dhaaluudhaaf mudhii hidhanne waan welkaan deemnu nuufuutu martuu irraa kijanne ifaa tooyidaa isaanirraa boolii hidhanne saniin jiruu fi jireenya keenya serree tolfanne halaal hojjenne haraam laganne irraa fagaanne shakkii fi shirkiis firraa lakkifne beeynee baqanne rabbiin nu tolchu tolchee tottolchee sheekan nu kenne jazaa isaanii waa galchuun dandeenyu maaluu hojjenne rabbiin nurraa galchuuf isaanii firdausi kenne rabbiin nurraa galchuuf isaanii firdausi kenne waa'ee Sheekh Usmaan taniin beekuu fi tannaaf odeessan walii qabeetiin fidee dhufeeni yoonaaf dhageessan waan baay'ee irraa argachuu maltan barumsa keeysan baruu barsiisuu irratti rakkoolee baay'ee dabarsan hadhaa liqimsaa sabriif sabaataan barumsa cimsan keessaahuu barsiisuu irratti akkaan hadhaa liqimsan hidhaa fi hadhaa jiruuf jireenya baay'ee dabarsan saniif janii yoom sodaataniiti rabbii adamsan lakkuuma miidhaan cimtuun isaanii sakkiitti cimsan hajji toohidaa bikayyuu dhaabuun shirkii buqaasan akkasiin sheekan diluu kanaas oomishuun as baasan 40 ol ni tarti sheekan isaan qubsiisan shakkiitu asla lilaal kunootu martuu as ciisan huccuun adiintuun isaanii martuu si onnachiisan maleekaa gubbaa buute fakkaachuun si gammachiisan baga gammanne baga gammaddaan hundi keeysan guyyaa firii laafaatii teessanii halkan kan geeysan hedduun nu biraa godaanee laadii qabrii gaggeessan rahmata rabbii haddaaf jaraafis mee yoo dhageeysan rahmata rabbii haddaaf jaraafis mee yoo dhageeysan. Yaa Sheekh Usmaan koo baguma gammadde har'a geesse osoo barsiisuu dhiifteen facaase rakkoo dandeesse gammachuun deemaa fakkaatti mee yoo as laaltu teesse firii lafaatii teetii tan dhufte asii wal geesse bahaa dhiyaarraa kaatee wal qabte dhuftee gatteesse martuu tan caayaa isii qalbiin taattaa hurra geesse ifii aduu keeysa teesse nummoo caayaa nu keeyse gammaadi gammaadi jecha hooyoo gurraan dhageesse hawaa hundaahu obsaan dandeesse lubbuun as geesse guyyaa firii lafaatii teetii garturra geesse rabbiitu ilmii teessan urgeesse nisbaara keeyse ilmiin teessan baa fi dhihaas facaatee ol geesse bikkayyuu gartaa caayaa qalgeetaan jala wal geesse umrii tanaan akkamiin akkasii rabsuu dandeesse icciitii amrii tanaa osoo nuuf ibsuu dandeesse lafaatii taanaan namuutti ejja if jajjabeesse takkeedha keessa khallafaatinsa bikkayyuu geesse kan caayaa ilmi ilma. Imaan isaanii alamni teeyse. Teeysan tanaatu na ajabsiise, nas gammachiise. Lafaati jirta, lafaati laaftuutti yoom as geeyse. Jabaa akka keeysanii qabaachuu nullee jabeeyse. Yaa sheekha kophaa guumaa armeente isan nuuf si teeyse. Jannata nuufa badhaasu lachuu firdoosi geeyse. Jannata nuufa badhaasu lachuu firdoosi geeyse. Majlisni daaruu loluu majlisa bareedu gurri. Namoota diin barsiisee qubsiisu kan saawaa murri. Baree barsiisee sammuu teenyarraa nuuf saaqee hurri. Galatoomii sheekha kiyya qaali leenca tooyitaa Shee Usmaan Durrii. Osoo na seenaa achiin tarreen xiqqoo isin tursiisa. Ijoollummaa sheekhaa waliin lalleen sooma isin fursiisa. Akkam turtee wajji laalla biiftuun barii barumsa. Asii ol kaanee waliin eegalleetti fufna deemsa. Ilmii baruudhaaf yeroon ijoollummaa yeroo murteessa. Isiitu ilmiin cimsee ulamaa ta'uu si geessa. Ijoollummaan teessee bootaan deemtee ati geessu eessa. Ijoollummaa teetiin gabroomtee ilmii barraan adeemsan. Yeroo guddatte bilisoomteetiin sireerra teessa. Karatti naftuu boota barbaaddees ta'uu ni geessa. Tanaaf jabaadhu, barumsa cimsii mee obboleessa. Atis jabaadhu yaa obboleetti gurraan dhageessa. Sheekh Usmaan fakkeenya taasifadhu, atis ni geessa. Bootaa isaanii biraaf dabarte caayaa ni teessa. Siraat dabarte jannata deeyte nagaan gatteessa. Jannata seenuuf ibidda gubbaa dabruu murteessa. Ilmiif gabbaanaan rakkoon ni jirti baruun baheessa. Waan qaalii hundaaf rakkoo baay'ee booda itti geessa. Tanaaf jabaadhaa, xiqqaa guddaadha wal jajjabeessa. Hawwiin jiraannaan fedhii rabbiitiin galma ni geessa. Yeroo duraa yoo ilmii barachuu manaa bahanii jaarsoo dhaqaanii quraana lafzii achiif baraanii achii godaanuun quraana binnaan oloo goraanii haraarii hawwaa daa'ii faroomoo yarraan taraanii dhangaggoof garsaa langee qullubbii calan gorraanii qobboo cehuudhaan harramillee yoo gayan goraanii yakkaa keessatti fiqii barachuuf achiis turaanii isis fixannaan waan haftee barbaacha ol taraanii baroota keessaan qaxxaamuranii hirnas ce'anii dabbaasoo fi duullattiif dhagaa cobsaatis gayanii magaalaa guddiitti aana carcar ciraa sarkaanii fuulleetti ilaalaa arba rakkatteen irra goraanii kunneen baddeessaa keessaan bahanii harra gayanii ilmi barbaaduu fi hommartiinuu ilmoon seenii harra gurguraa geenyaan achi waa garraan goraanii as qubachuudhaan waan asii harkaan asii baraanii achiin diqichaatti achi fiiguun achis taraanii Sheekh Bakri irrattis kitaabannaawi garii baraanii achiin Sheekh Adam Caffee birattis achi taraanii waggoota baay'eef Sheekh Adam Caffee waliin turaanii ilmi isaanii waan caaluu isaan irraa baraanii fiqhii hadiisas sirnaan gargardi gandan goraanii buraanaa irraa baasummaa sheessan carcar turaanii ijoollummaadhaan daaqaniiti guddatan dardaraanii qaamaaf ilmiinis asii guddatan tuntaan daraanii yaa carcariinoo naaf galatoomii kumkum kudhaanii carcar keessaa waan jira fixannaaf irraa bahanii boodarra arsiis naawii barachuu janii dhagaanii yaabbiin hin jirtu miilaan adeemooniif cinqaanii qabbaana isii dadhabnaan arsiirraa isbaanii karaa bahaa deeffatan fakkaatti fuullee isaanii Sheekh Ahmad Watar bira barachuu dhayaan isaanii meelaali kottuu ilmii baruuf waan isaan tahanii rabbiin jazaa'ee isaanii haa galchuu fi jannataanii rabbiin jazaa'ee isaanii haa galchuu fi jannataanii. Gadeen siif ibsaa osoon argee bahaan dhufeeni mudannoo isaanii tan Jarjar keessatti qunnamaani. Beelaa fi dheebuun jirtii silaahuu hin gaafataani, cittaa wanicha harkaa hin baratan wayaan qabaani, dhonaan hodhachaa mukaan miicachaa oomoo dhabaani, bineensa wajjin dukkana deeman dhunaan dukkanni, halkan bahanii waa kadhataanii yoo deebi'anii nasiiba deeman waa takka dhunaan firraan harkaanii, ilmi barachuuf akkatti cinquu lubbuu rakkaanii, har'a borullee rakkoof cinqii wal nurraan harkeeni. Har'a borullee rakkoof cinqii wal nurraan harkeeni. Majlisni Daarul Uluum majlisa bareedu gurri namoota diin barsiisee qubsiisu kan saawaa murri baree barsiisee sammuu teenyarraa nu saaqee hurri. Galaatumii sheekha kiyya qaali leenca toohidaa Shee Usmaan Durree. Waan nyaatan barbaadachuuf halkan tokko gabbahanii komeen ilaallaa karaa gubbaa waan isaan ta'anii osoo waan harkaatan fudhatanii galaa jiranii, sareen rabbahan dukkaana keessa deemaa dhufanii, sareen ni ciisa miilaan afaan saarra ijjannaanii, sarichi saanaa harkaa darbee cibse kuffisuuni, intalti waa'ee garraan dirmattee irraa qabnaanii, intala irraa gammadan akkaan irraa baafnaanii, kadhaataniif naaf milkeessi jechuun Rabbii isaanii, isaan hin beekan illaan kiristaana intalooni, kadhaan taatee fi oltee bubbultee kaatee dhunaanii, shaadaa qabachuu dhuftee qabsiisan isaanummaanii, hireen isiilleen irraa guutamtee isiif dhunaanii, dhaqanii hireen isiif dhumuufiin isaanumaanii, isaantu kannee turee gurbaadiin qabuu garraanii, akkaasin milkii eltee milkooyte sun intalooni, Rabbuma milkeesse milkiin tansooti. Yaa ikhwaanii, nu haa milkeessu, nuti ni dandeenya innumaanii. Ammas galuudhaan Rabbitti booyaan guyyuma isaanii, salaanni leeylii geenyaan salaata lafaa ka'anii, isa ariirraa hirriba dhorke hiraarsu yaanni, eegii salaata Rabbitti ol qaban harka isaanii, baatirii dhabuutu balaana buuse hin hafne ani, osoon si qabu dhabee rakkachuun hin malle naani, Rahmaanni qabda rahmata keetiin naaf kenni jaaniin, kennee moodiisee wajjuma lalloo narraa nafiini, raajiidha kulliin waan gaafas taate warra barraanii, raajiidha kulliin waan gaafas taate warra barraanii. Rabbiin dhagayaan duruu awwaateef kadhaa isaanii irraa ibsuudhaaf deemaa dhageenye dukkaana isaanii, ganama yeroo garaatiif deeman hajaan qabnaanii, hajaa bahuudhaaf daandii gadhiisuun ol naannawaanii, yoo gaara seenan qarshii dargiidha lafa harkataanii, qarshii 19 geessi qarshii guddoo dhakkaanii, qarshii jennaante nyaataan aseete hin tuffateeni, Rabbiitu kenneef kudraan tansaatti waan dubbataanii, guyyuma sanbaatriif waan dhabaaniitti bitatanii, gabricha isaatiif Rabbiin ni hawwata yaammannaanii, akkasit ta'ee fi gammachiise ji'a hundaanii, intaloos tolchee hiree qajeelcheef kadhaasaniini, isaas milkeessee baatirii kenneefi kenneef waan kaanis, yoos waan biraattis osoo janiini nu markataanii, garaana nyaatte yoo laalu martu seenaan isaanii, keessaatu warra jinattaan hangee isiniini, hunduu tanumaa tamiimaniittam keessaa dhiisaanii, Rabbumaaf dhiibnaa jazaasaa galchu jannataanii, Rabbumaaf dhiibnaa jazaasaa galchu jannataanii. Iddoo garii qaariyaan jiraattus bikayyuun jirtu, guyyaa garii harkachuun guyyaa kaan dhaban guututtu, osoo haadhaa fi abbaa qabanii ta'an kadhattu hammaana. Isaa maatiin isaanii addaara nyaattu. Sadoo sandeessuun ilmii barachuu biraa fagaatu. Harkatu nyaatee dhabnaan obsee gabuun jiraatu. Hin jiru firri lolee irraa fudhatee waa nyaatu. Waan hedduun dhiisee waan keessa kan koo gubeena nyaatu. Lubbuun toofiidhaa ulamaa ootii teenyaa baatu. Lubbuun toofiidhaa ulamaa ootii teenyaa baatu. Rakkoon isaanii qismii duwwaamee ilaa hojjettu. Rakkoo walxaxxuu tan birtu dhuufaa yoo takka hottu. Uffanni qaamaa qabammoo foytu dhumtuu bututtu. Tayyoo harkaan qabdee buttee jirte irra kukuttu. Sanuu takkittiin waggaa jiraatan shariiqan qabdu. Marxoo maramtee shubaan xiqqaattee dhumtee gabaabdu. Tanaan adeeman tan qaaman geenyeen osoo laqaddu. Jijjiirrachuudhaaf hireen hin jirtu tan irra jabdu. Sanuumaan deeman halkan miicacha dafteen goggoydu. Qullaa ta'uun eegan tan bir waan hin qabneef goggoydu. Dimbarachuudhaaf diilas dhukkaawan kanaati eeydu. Isii dhiisuudhaan irraa fagaatan ilmii barbaadu. Rabbiin jazaa'ii isaaniif haa galchuu mindaa bareedduun. Rabbiin jazaa'ii isaaniif haa galchuu mindaa bareedduun. Iddoon dhalootaa baruu barbaannaan kombolcha saamte. Hadraa guddaatu achi dhawaaqa qalqii wal yaamte. Ijoollee biyyaatiin baruutti hin dhiisan waa biyyi jaamte. Tanuma keessa Sheekh Usmaan baasee Rabbiin filaate. Achi barachuun waan hin mijoyneef hijiraaf muraate. Bahee godaanee jaarsoo dhagee waan baran baraate. Achiif achittis cehee bikkayyuu ilmii daraate. Dubbiin bahee deebi'uu dhabuusaa dargaa dararte. Baree galeetiin barsiisuun saatun isaan mararte. Waan isa yaaduuf jiraatan cubbuu wayii agarte. Sifiin odeessaa osoo sabbarte nafaana turte. Sifiin odeessaa osoo sabbarte na wajji turte. Majlisni daaruu loluu majlisa bareedu gurri. Namoota diin barsiisee gubsiisu kan saawaa murri. Baree barsiisee sammuu teenyarraa nu saaqee hurri. Galaatumii sheekha kiyya qaali leenca too'idaa Sheekh Usmaan Durrii. Ilmii baruudhaaf bahee dhabamnaa waswaasni seene. Ilmii baruudhaaf akkatti sabree fagaatan seene. Akka barannaan jaan hadraa keenya bujni seene. Sossobnee qabnee galchuudha qabna ammuma ceene. Jechuun sobaan galchanii kan jarsu dargaan finiine. Mal janna jechuun wal gaafatanii garaan ciniine. Ummaantee duute sidhuufne jenne yoo rifachiifne. Achii gabbuufne asiin ga'annaan hambifne hiine. Jechuun ergaan ergamee dhufee carcar keessa seene. Iddoo isaanii iyyaafachaadha godanni seene. Dhaqee isaanii walgeenyaan cubbuu tarsaasu seene. Hatee dunaaniin si sabbarsiisuuf atiin dhageenya. Taaziyaa dhuftee haadha qabattu sidhuufne fiine. Ka'iinu kaase ni deemna soota ziyaan hin baane. Dubbiin tanaame galchee hidhuufi akkan garaane. Garuu kayaadee dhufeef san dubbiin isaaf hin taane. Asitti aaree dafqee babuuta ayaanni seene. Ijji gamnaa laalawaa gartee duraan dhageenye. Tan Sheekh Usmaan tun dhugaan harkuusi irruma geenye. Akkas jechuudhaan deebise deebii kan daadalkoyne. Ummaan tooduutee ijaan harkellee sabruun dandeenye. Eegii awwaaltan mee maal godhuufi wajjin gadheeyne. Rabbiin kadhaafi haa rahmatuufi rahmatan caamne. Tanaaf jettanii ilmii keessaan akkana yaamne. Tanaaf jettanii ilmii keessaan akkana yaamne. Akkas jechuun jecha dabalanii faddaan hin dhaabne. Kan du'een galuu mee maaliif? Faayidaan bilaash walii amne barnoota dhiisee si wajjin deemu akkana neeyne jennaan rifaatee dargichi aare garaan ciniine qarshii ol baasee isiin tunteeti ijeen finiine duraan siif kennuuf qabanne dhufne walitti buune je'ee isaa waan shamiisa tokko bitaatu hin qabne kan shaamisiisa ciqiileen jirte tarsaaste namne qarshii saniin gamee hayyaame wadaaran baane carqii filatee moofaa uffate didetti boone qaallichi aaree jeen nu babte qarshiin siif qoonne 400 geessitan dargii tilmaami gaame ammoo sin kennu jee bahee deeme watte namne akka isaanii Sheekh Usmaan qarshiin qalbiirran baane saniif qarshiidhaaf jee baachuu diide waan hin taane saniif qarshiidhaaf jee baachuu diide waan hin taane aduwwiin diinii sharrii aduurraa har'aa sirrabne kalee sirrabne har'aa sirrabtuutu waan hin hafne diinis guddachuun isaa akkana wajjin hin hafne hadraan jaraatiis isa masheense waadeef hin baafne osoo hidhamuu taraa meeqaatum hidhaaf hin laafne hidhaa gabbaanaan toohida labsuu isaatti seene shirkii balleessuu daawaa diriirsaa gandarra deeme dargoota baay'ee toohida galchee tooftaan as yaame shamaan shirkiidha akkatti jazbaa harkatti dhaame kan shirkii dhiisee toohida seeneef martuu qaroome horiin durachiitti guurus dhiibnaan horee duroome kanaaf taa'e achi dhawaaqa aqliitu doome addunyaa fi akhiraas kasaare jaraatu saame osoo qabuutan qabuus dhabee dhaabbatee hiyyoome sanuun isaantu bilisomse achi as yaame jazaan Sheekh Usmaan nuufaa ta'uu fi firdausi gaame jazaan Sheekh Usmaan nuufaa ta'uu fi firdausi gaame anaa si dhiibne wal harkaa teenyaatti yoo gattarre osoo waahil hin dhufin Sheekh Waataar bira wal garre yeroo isaan abidaa widoofoo jira wal barre Sheekh Areedoo jaaniiti yaaman yoos yoo agarre nama areedaan isaan jaalutu yoos achi hin jirre darasootii isaaniitis baay'ee hojii wal barre ilmaan biyyaa kan guuree barsiisu hiriirse tarre ija ginnaatiif samteef sibiilu walitti guure barsiise galche shirkiin bukaase naquufi qarre shirkii bukaasuuf lafaati isaanii barree agarre duraan dhageenya ijaanis arguu dandeenye turre biyyoo tawxiidaa miidheessuu yoosuu taraaran turre dukkaana shirkii tawxiidaan ibsee saaquufi horre abbootan kumnaan ilmaaniin keessa ol bahan qarre jechuu galee fi saniif ijoolleedhaan adeema guure jechuu galee fi saniif ijoolleedhaan deema guure kan abbaan ijoollee sanii hadraadhaaf loon guuru zoore abdiin kutanne keessa baasuudhaaf dhaloota guure qaree barsiisee daawwaaf bobbaase shirkii wattoore namumaatii fi galee shirkiirraa fageesse seere akkasiin sheenii shirkii too'idhaan butuche heere kanaaftin seegi dirree galee dooreesse mararre jazaan isaa taatu firdausi tarraa gararre majlisni daaruu lulu majlisa bareedu gurre namoota diin barsiisee guusisu kan sawaa murre baree barsiisee sammuu teenyarraa nu saaqe hurre galaatumii sheekha kiyya qaale leenca too'idaa Shee Usmaan Durree garree wal baaruun 96 hagam duraati ooyiruu sheekha sheekota sheekha ammaa watargeessatti baatiin daarii yeroo yeroo.